Kafaltaa. Maal jette saati dhumaatu? Gaatanan si gaafadhe. Ati maal jettee? Maal Yaani joo? maallaqa kiyya naa kannuu takka ammoo hajjitti heerumu anaasitu gaafa san maallaqa deemu itti kan isin jee gizee shakartee akkasis keessa dhadhaabbatu san. Amma ati Gizee hin jenneeti dhayxe sun nuti anatti matte Dhaggeeffadhu. eega goote booda na dhuftee himtee bar. Eegaa sanii. Duubaree ati Eegaa. hajjii akka obboleessa keetti ilaalaa akka maarratti ilaala malee. Jechuun ture sanillee akkasuma Malee ati akkami hajjii maallaqa naaf kennite moo hajji maali wanni ati naa Kitaaba himtu? biraa haasa'u jirti. Ati Namni caaltuu biraa na illee dhaqaa? kitaaba biraa haasa'u jira. Ana Waan ta'eef dhaqaa, jecha waa'ee duuba namaa. akkamiin taaree waan Waa'ee namni namaa kana. na dhaqaa. Amma gaafaan dura dhageessa laaluu ture san maal naan jaa? Hajji wantumaaf itti dhaqu jirtaa naan jaa. Hayyee dhiisisan irra Maali wanti ati Laakiin amma dhaqxuuf san? illikii namaatii fi Illikee maali? Maallaqa kiyya naa kan itti isa seenu bakka amma. Isa seentaanuma. Ana mari'atte mi magizee maallaqa kan tunaan mari'atte takka ammoo hooni sin Sitti malee deemne hogguu jaarsa sitti kiyyaa sii kanna sin jeetitti. Siifin kabalaa naan jee inni gaafaan as keessaa ba'e. Isa siif kafalaa bire. Eh. Khalaas re waan jaarsa kiyya siin heerumettuuf takka ammoo illiqii namni maarre duraanuu sababa barbaadda laal bilmaftuux sababaan barbaadaa hajjumaan Ayyee, barbaadaa jii laa, malee hajjuun sababa barbaadaa maallaqan jii godhatin laal dhaggeeffadhu. dhaggeeffadhu sababa maallaqan godhatin laal. Duuba. Naafetee jiru kabajaa jiraami. Eh, kabajaa Kabajaadhaami. jira. Akkasuma Kabajaa kabajaa tanaan. bareeda. Fiiji jiraachuu feetaa bire. Eh. Kabajaadhaan hoo jiraachuu feetu. Amma maallaqa heetis hin beeku. Natti mari'eeffee dhaggeeffadhu afaan kee oli qabadhu na dhaggeeffadhu. Afaan kee oli qabadhu na dhaggeeffadhu. Gaafa wadhayxee maallaqa kannituuf san eega geessitee garsiifte booda takka ammoo kanniteef booda akka goote siin beekaa bire Eh. dhuftee natti himte. Hayyee, Ammaal sitti hime. siin jee an dura naa bahuu qaba malee hajjiin hin bahuu hin qabu waa'ee hajjii tana An keessa seenini sababa kee us dhaggeeffadhu. sibiili maatii. Sababa Bakka kiyya dheeraa laal feetuu if gubda feetu sami maxxanta Aye. nan galchuun. Rakkoon Sababa qabaa. kee sababa keettee Ha. ibiddan nan oofin laalan. Taate. Si galee Mhm. waan na keessa jiru nan addeessin dhaggeeffadhu laal. Haa mee si naddeessu Dhaggeeffadhu laal. An Aha. hajji dura naaf bahan siin jee. Si Kiyya wayi dhageessaare hududuuba wanna fakkartaa mire khalaas waan asiin jiru asuma qollaftee waa hin biroo deemta. Sii hajjii isiniin baasa jee maallaqa kafale. Hajjiitu akkam Si jee galee gaafaan as an hajjii keessaa waan ba'e jeerraan isin dalagaa. baasaa naan jee gaafaan as Waan keessaa hajjii ba'e jeerraan isin dalagaa baasaa hin mana jee. hidhaatii naan jee. An duraanii hajji bula. Duraaniin hajji bula. Jaarsatti hin bulanii namni. Ati maal si naqe tajaarsa kiyyaatiif anaa sin galchuu bara. Ayyee. An duraaniin hajji bula. Hin Hajjitti hin bulu. Sax olala. Eh. Saniifuu fadhu na baasa fadhu dhiisa. An inni na baasuu hin danda'u. Saniifuu ati isa sababsattee Ayyee. akkana jettee hajji seentee hiji osoo jirtu sin awwaalin akka gaafa zamana dur gartee miidhala awwaalan sanitti an sin awwaalin jirtuu ta'e. Na awwaaltaa Ayyee. rakkoon qabuuti. Yoo hundatti himeetiin jira akkamiin Dantaa miti taaree. himte dantaa miti an nan galchu anaa waan na galchu hin qabu maatii ta'e Inni dhaggeeffadhu. duuba na shawwee akkam naan jee waa hundan qaba akkan akkanaa jee. Waa hunda qaba an sitti hin himne namitti Natti afaan hin beree barataa. saddaquu dadhabee akkamiin ta'a. Akkam saddaquu dadhabee naafetiin kun hojii nyaannee hojii dhuyne mee dhaggeeffadhu naafetiin tun nama hojii nyaatee hojii dhuf gee as gee akkamitti gaafa an as keessaa ba'e ijaarsa kiyya heerumte akkamitti ija keessa na laala. Laa ati gaafa caaltu gaafa isa heerumtu san caaltu dheeyitee laalu Caaltu oli beeku naaf isiin. Wajjin takkaan Oli hin beekne naaf isiin guyyaa tokko nagar. Duuba hore. Isiin nan beektu yaa habiibatti hojii nyaanne naaf isiin oli hin beeknu isiin an jaarsa qabatti beeku. Rakkoon qabu. Naaf inni ati bar ija gaalaa liqimsitee nyaara haaddattee deemta si galee. Ahaa. Naaf ati olitti hin madaalamnu dhaggeeffadhu. Ah. Naaf ati olitti nu madaalin. An Ayyee, caaltuu sin sin beeku. Sila Ayyee. caaltuu beeku hajji laalu. Ahaa. Caaltuun beeku jaartii namaatti sin beeku eegaan beeku itti seene booda Ah. kudhan seenurra tokkichuma qabdu haa eegaa itti seente nasiibaa bire akkasii. Tokkicha sanuu likkatti wajjin jiraattee Akkaan fadhe akkaan fadhetti hooniin hojii jiraadhe san jaarsaa jaartii jidduu wanni alagaa naqee hin Sanee jiru. nama wanni fuudhaan jirtu. Eeyywa. Saniif Sanni shari'aa beektaa nama bire? fakkaate waan ta'eef jecha adiree Shari'aa kamiin bultasaati? Eega yoom islaamoytati? Shari'aa. Islaamoyne ati islaamoyne mataa Islaamoyne. garagaltee maal? Islaamoyne. Garagaltee. Ati numaatu ijuma guutuudhaan bara ati namuma akka keetii waqaxaan agarree bara ati afaanuma guutuudhaan maarreedha akkuma caaltu ati bar dhaggeeffadhu badala inni deemee warra keetitti akkan beekutti gaa egaa ati sani islaamoytee jaalala. jiraatte Eh. egaa islaamoytee jiraatte akka shari'aatti Eh. kun namni xaaqaddaadhaan hin deemu si galee Eh, hulaadhaan si eessaan deema? dhufee hulaa si daddaatee warra keetii raas talbatee akkasi si himatee warra Inni isaatti ree si hima mana hidhaa jira, ree bakka dhaggeeffadhu hidhaa bakka bakka fedhaa san jira bu'ee telefoonaa jira mootummaan sin dhorkutu deemtee telefoona mukaa lama takka lama godhuu sin Ayyee. dhorkutu fira hoo jetteen si galee nama meeqaatamii hidhaa sana keessaa ala fuudhuu danda'a si galee. Kalaas inni hin beeka akkatti Laa, ati gowwummaa keetiiti bar, wal dhaggeeffadhu. dubbisi wal dubbisaa naan jedhe. Anuun dubbisne warra isaa. Sii miti. Sii galee sii miti. Isinirree Ati muuziqaa warra hin isin barsiisuu dubbisne. irraa hin qabaatin irree. لا حبيبتي هاي. أتيس مستخدم ما قرتمي مستعملة يعني وقت اتفتوا سني ملي Hayyee. وان بروتي متسي هي سيجالي ما انت اللي فدو هجي مش يعني مديمتي ورسا سيدو بسامتي السوشيال ميديا خنرتي اولكاتي هجي ورسا اكنا كلامينتي اسبها تكا خيسان دبسا ترقم ساهو Haa akkamii heerumtarree osoo warra isaatu hin beekan. inni warra kiyya dubbisee malee Ayyo. yani warra kiyya irraa isaan Ayyo, biyya ni dubbisaree, ni dhageeffadhu dubbisa. hajjiin mumkin diqaalaa namni dildilee ladhalee darbee hoo taate malee warra hin qabu habibati warra hin qaba jee qabeenya hin qaba jee maal Warra hin nama qabu shanyii hin ati qabne warra miti inni galee ayyee gaafa ani warra eegaan irratti itti seeneen dawwalee dhageeffadhu eegaan itti seene garteemi waan takka eegatti seente garta malee Akka inni atiis jaartii ammaa hedduu qabu quba dhageeffadhu qabda jira. amma ni Ilma hunda beekare mucaa guddaa isaan ni qixa qabare qaba. ni beekare. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtanii nagee qabdanicha shama harkaa fuunechaa warra amantaa biraaleen baga jiraattanii dhugaa rabbi irraa jaartii hajjii biraan dhaquuf deema hedduu nis ni naaree dhugaa jirtu sitti simuuf niin deema maalirraa hin dho'isa walanga yoomiin isii dho'isa dhugaa jirtu sitti himeetiin waa hunda itti firraa hima akka feete haa taatu waan feetillee haayattu eegan kaayyenne ani maaliif irra akka daree isaan jidduutti rakkachaa oolu dadhabee waan hin ta'eef jecha dhagaetiin isii dhugaa jirtu firraa itti himee itti dubbadhee lubbuun ol baate malee ol gabbaati saniif ofirraa itti dubbadhee deebi'aan isiniin jaa kabaju. Ni beektanii ani amma isaan jidduu rakkachuu dadhabee waan hin jiruuf jecha hordoftoota keenya dhaqeetiin isii dhugaa jirtu itti hima akkaan hajjii bira gizee hunda dhaqu jiru hajjii bira gizee hunda dhaqu jiru waan ta'eef jecha dhaqeetiin hajjii bira gizee hunda dhaqu jira hin jaani isiin dhaquban qabdu akkaan gizee hunda isa bira dhaqu hin dhaqinnaan jettee turte waan ta'eef jecha har'a ammoo dhugumaan itti hima. Keessaafuu irra guddaa heestuma caaltoti fi heestuma jaartii hajjii tanaa hoya isaanii isan nanaquu deemtu waan ta'eef jecha dhaqeetiin dhugaa jirtu itti hima gaa maaliif lubbuun namaa ol baate malee waan gadi hin baaneef jecha ifirraa itti himee dhufa isiis. Dhugaa rabbi isin hajjii hedduu takka jaalattu waan ta'eef jecha amma ni ootii maal taatee hin beeku maaliif waan jaarsa namaa isinuu jaarsa namaa fudhattee rakkoon qabu waan namaa gizee fudhatan namumaa dhufee irraa fuudha waan ta'eef jecha. Dhaqeetiin itti hima feetu akka feetaa taatu feetu haa bochu feetu waan feetaa taatu dhaqeetiin itti hima obse obse dadhabee waan ta'eef jecha firraa'een akka gizeenni achi keessaa beellee heerumuuf deemu itti himeetiin dhugaa jirtu itti himee biraa deebi'a hangasitti nagaan turaa kabajamtoota hordoftoota keenya egaa kunoo dhaqee isii biraa dhufee dhugaa jirtus itti hime waan jira hunda firraa itti himeetiin dhufee sanuu wallollee naaf isin inni boochii fi maal maaliin seemeen wallolleeti ganaallee maal natti hin ta'in fuula hiidurollee hin dhaabbatin naan jettee wadduu wallollee. Hayyee rakkoon qabu jeetiin biraa deebi'ee amma maali ni beekta amma hajji akkan godhe godhee niin baasa kasaaree kasaaraan takka eegee kasaarte booda wanta waan ta'eef jecha dhugaa rabbi ani waan kiyya kana hundaa'u hajji jeetiin kan hin kasaaru jiru hajjiis gizeen bira dhagee raqama gorra keetii naaf kannii gaafaan jiruuni raqama gorra kiyyaa hin qabu naan jee. Leesh hin qabne naan namni akkamiin raqama gorree fi dhabaa jee gizeen isa gaggaafadhu ani raqama gorra kiyyaa hin qabu gaafaan hidhaabeen si kannaa naan jee amma akkaan kasaaruu si fargeetiin jira waan ta'eef jecha ifii kiyyaaf isa baaseetumaan akkan godhe godhee hidhaa baasee kasaaruus naaf inni walumaan kasaarra isaas kasaarseetumaan ifiifis kasaarree egaa kasaaraan eega kasaaraa taate nulachuu isas baasee inninis kasaaree anis kasaaree eegas booda laaftaalee rakkoo hin qabu maaliif waan takka gaa eegaan itti seene takka keessaa bu'uun namatti ulfaata waan ta'eef jecha maaliin godhuu danda'aree kasaaree maallaqa xaana kanaan dhabe waan ta'eef akkan godhe godhee isa numan baasaa dhaggeeffadhaa sagalee jaartii hajjiidhaa biraa fideetiin dhufe akkuma beektan sagaleen irraa fide sagalee malee hin dhufu isii biraati. Sagalee irraa waraabeetiin fidee mee walumaan dhaggeeffannee walitti deebinaan isin hin jaa dhugaa rabbi hedduu wallollee dhufne dhaggeessadha. Akkam nagayuma. Nagaa fayyaadha. Malee gaarree wal biraa kunne. Ayyee. Haa? Ayyee. Aya amma maaliif jirta? No akkuma jirru kana akkami akka biroo. Har'as waan sitti himuu dhufe. Yaa salaam wanni ati natti himtu tanillee hin dhumtu ayyee maali hoo wanni ati himuu dhufta ta'u. Haa tun hin dhumtu wanni mana sitti himuu hin dhumtu numan beekaa. Ayyee. Cinqii sana nas hin dadhabu. Dhaggeeffadhu amma ani fi yaadi safaata na jalaa godhan safaatatti hin jiru. Safaata Ani amma lubbuun asin naa dhuftee jirti isin jidduutti rakkaddeetiin jiru waan ta'eef jecha fanaddoo ofiin deemee fi kiyyaaf ifajjeesuuf hin deemu. Ifajjeesuuf maaf hin ajjeesirree? Amma dafeen du'u dhaggeessadhuuti wayin siima. Ayyee. 2000 kafaleetiin ture hajjii baasuu fidaadha. Qubaan qabare. Quba qabdaami. Duuba reetta sanii maal naqaree kan itti himaan baasirree. Ammaan gurbaan 1000 deeyin jee. Kamaali. Kanneen isaan gubbannaa deeyin hin baasaa jee. Deebi'ee ani amma waa takka ati geelletti isin dho'isu waan ta'eef jecha. Hilliqii namni waa hedduu naan jechu jira. Maali hilliqii waan akkamii sila? Si waan nyaatan immoo waan dhugan sila? Waan nyaatanis waan dhuganis ni baratta. Taaddaati Namni barate. Baa amma maallaqa kiyya naa kannita moo mumkin hajii baasee itti heerumu. Maal jette isaati dhumaatu? Gaatanan si gaafadhe. Ati maal jettee? Maal Yaani joo? maallaqa kiyya naa kannuu takka ammoo hajjitti heerumu. Anaa situ gaafa san maallaqa deemu itti kan isin jee gisee shakartee akkasii si keessa dhadhaabbatu san. Amma Gisee ati hin jenne, dhayxe sun dhuunfa. anatti himatte Dhaggeeffadhu. eega goote booda na dhuftee himtee bar. Eegaa sanii. Duubaree ati Eega- hajjii akka obboleessa keetti ilaalaa akka maarratti ilaala malee. Jechuun ture sanillee akkasuma Malee ati akkami hajjii maallaqa naaf kannite moo hajji maali wanni ati naa Kitaaba biraa himtu? haasa'u jirti. Ati Namni caaltuu biraa na dhaqaa? illee kitaaba biraa haasa'u jira. Ana Waan ta'eef dhaqaa, waa'ee duuba namaa. akkamiin taaree waan Waa'ee namni namaa tokko na dhaqaa. Amma gaafa anan dura dhageessa laaluu ture san maal naan jaa? Hajji wantumaaf itti dhaqu jirtaa naan jaa. Hayyee dhiisisan irra Maali wanti laakiin ati amma dhaqxuuf san? illikii namaatii fi itti Illikii seenu. maali? Maallaqa kiyya naa kannite moo isa seenu bakka amma. Isa seentaanuma. Ana mari'atte mi gisee maallaqa kan nuti naan mari'atte takka ammoo hooni siin Sitti malee deebisne hogguu jaarsa sitti kiyyaa sii kanna siin jeetitti. Siifin kabalaa naan jee inni gaafan as keessaa ba'e. Isa siif kafalaa bire. Khalaas re waan jaarsa kiyya siin heerumettuuf takka ammoo illikii namni maarre duraanuu sababa barbaadda laal bilmaftuux sababaan barbaadaa hajjumaan Ayyee, barbaadaa jii laa, malee hajjii sababa barbaadaa maallaqan jii godhatin laal dhaggeeffadhu sababa maallaqan godhatin laal Duuba. naafetee jiru kabajaa jiraami Kabajaa kabajaadhaami jira. Akkasuma kabajaa kabajaa tanaan bareeda. hiiji jiraachuu feetaa bire kabajaadhaan hoo jiraachuu feetu amma maallaqa heetis hin beeku. Natti mari'attee dhaggeeffadhu afaan kee ol qabadhu na dhaggeeffadhu afaan kee ol qabadhu na dhaggeeffadhu gaafa wadhayxee maallaqa kannituuf san eega geessitee garsiifte booda takka ammoo kanniteef booda akka goote siin beekaa mire dhuftee natti himte ammaali siin jee an dura naa bahuu qaba malee hajjiin hin bahuu hin qabu waa'ee hajjii tana keessa seenini us dhaggeeffadhu sababa kiyyalaan feetuu if gubda feetu sami maxxanta nan galchuan sababa keettee ibiddan nan of ilaalan sii galee waan na keessa jiru na nadheessin dhaggeeffadhu laal. Haa mee si nadheessu dhaggeeffadhu laal. An hajji dura naaf bahan siin jee. Kiyya wayi dhageessaare hududuuba wanna fakkartaa mire khalaas waan asiin jiru asuma qollaftee waa hin biroo deemta. Siiqa hajjii isiniin baasa jee maallaqa kafale. Hajjii tokko kam jee gaafaan as keessaa ba'e isiniin baasaa naan jee gaafaan as keessaa ba'e isiniin baasaa mana hidhaatii naan jee. An duraan hajji bula. Duraaniin hajji bula. Jaarsatti hin bulanii namni. Ati maal si naqe tajaarsa kiyyaatiif anaa sin galchu bar. An duraaniin hajji bula. Hajjitti hin bulu. Sax olala. Saniifuu fadhu na baasa fadhu dhiisa. Inni na baasuu hin danda'u. Saniifuu ati isa sababsattee akkana jettee hajji seentee hiji osoo jirtu sin awwaalin akka gaafa zamana dur gartee mi dhala awwaalan sanitti an sin awwaalin jirtu ta'e. Na awwaalta rakkoon qabuti. Yoo hundatti himeetiin jira akkamiin Dantaa taaree. miti himte dantaa miti an nan galchu ana waan na galchu hin qabu maatii ta'e dhaggeeffadhu. Inni duuba na shawwee akkam naan jee waa hundan qaba akkana akkanaa jee. Waa hunda qaba an sitti hin himne namitti Natti afaan hin taree balasaa. saddaquu dadhabee akkamiin ta'a. Akkam si saddaquu dadhabee naafeetiin kun hojii nyaannee hojii dhufne mee dhaggeeffadhu naafeetiin tun nama hojii nyaatee hojii dhuf gee as gee akkamitti gaafa an as keessaa ba'e ijaarsa kiyya heerumte akkamitti ija keessa na laala. Laa ati gaafa caaltu gaafa isa heerumtu san caaltu dheedee laalu. Caaltu ol hin beeku naaf isiin. Wajjin takkaan Ol hin beekne. Naaf isiin guyyaa tokko nagar. Duuba ore. Isiin na beektu. Laa habiibatti hojii nyaanne naaf isiin. Ol hin beeknu isiin. An jaarsa qabatti hin beeku. Naaf inni ati bar ija gaalaa liqimsitee nyaara haaddattee deemta si galee. Naaf ati olitti hin madaalamnu dhaggeeffadhu. Naaf ati olitti nu madaalin. An caaltuu sin beeku. Sila caaltuu beeku hajji laalu. Caaltuun beeku jaartii namaatti sin beeku eegaan beeku itti seene booda kudhan seenurra tokkichuma qabdu haa eegaa itti seente nasiibaa bire akkasii. Tokkicha sanuu likkitti hojiin jiraattee Akkaan fadhetti honiin hojii jiraadhe san jaarsaa jaartii jidduu wanni alagaa naqee Sanee nama wanni fuudhaan jirtu. Eeyyuwa. Sani kun shari'aa nama fakkaatte waan ta'eef jecha adiree Shari'aa kamiin bulta isaati? Eega yoomi islaamoytati? Garagaltee maal? Islaamoyne. Ati numaatu ijuma guutuudhaan bara ati namuma akka keetii waqaxaan agarree bara ati afaanuma guutuudhaan maarreedha akkuma caaltu ati bar dhaggeeffadhu badala inni deemee warra keetitti akkaan beekutti gaa egaa ati islaamoytee jiraatte egaa islaamoytee jiraatte akka shari'aatti kun namni xaaqaddaadhaan hin deemu si galee hulaadhaan si dhufee hulaa si daddaatee warra keetti talbatee akkasi si himatee warra isaatti si hima dhaggeeffadhu bakka fadhaa jira telefoonaa jira. Mootummaan sin dhorkutu deemtee telefoona mukaa lama takka lama godhuu sin dhorkutu fira hoo jetteen. Si galee nama meeqaatamii hidhaa sana keessaa ala fuudhuu danda'a si galee. Inni hin beeka akkasii. Ati gowwummaa keetiiti bar, Wal dhageeffadhu. dubbisii wal dubbisaa naan jedhe. Anuu hin dubbisne warra isaa. Sii miti. Sii galee sii miti. Isinirree Ati mumkin warra kan hin isin barsiisuu dubbisne. irraan qabaatin irree. لا حبيبتي هاي. أتيس مستخدم ما قرتمي مستعملة يعني وقت اتفتوا سني ملي Hayyee. وان بروتي متسي هي سيجالي ما انت اللي فدو هجي مش يعني ديمتي ورسا سيدو بسامتي السوشيال ميديا خنرتي اولكاتي هجي ورسا اكنا كلامينتي اسبها تكا خيسان دبسا تي رقم ساهو Haa akkamii heerumtaree osoo qorree isaatu hin beekan. inni warra kiyya dubbisee malee yani warra kiyya irraa isaan na fuudhee dhageeffadhu hajjiin mumkin diqaalaa namni dildilee ladhalee darbee hoo taate malee warra hin qabu habibati warra hin qaba jee qabeenya hin qaba jee Warra hin nama qabu shanyii hin ati qabne warra inni inni ani galee gaafa ani warra eegaan irratti itti seeneen deewwalee dhageeffadhu eegaan itti seene garteemi waan takka eegatti seente garta malee Akka inni Ati jaartii ammaa hedduu qabu quba dhageeffadhu. qabdu jira. Amma hin Ilma hunda beekare mucaa guddaa isaan ni qixa dabare qaba. ni beekare kana hunda ni beeka eegatti seeneen bare sii galee ati ammoo gowwaan tiyya garteemi Aalleen akka inni jaartii hunda qabu ni beekan. ni beeytaa bara ammoo garteemi akka amma finiintu kan akkatti amman tan isa malee ijaa gurra hin qabne kana garteemi ati humaati himti gaafa san gubadhuuti harkumaan siin jaa ammoo gaafaan asii gabbee ibsu daadhuun siin jaa bas tanuma inni asii dhaamoo laa gaafaan asii sii dhaamu sii garteemi ifnarraa sudaadhuudha bas. Sirraa hin sodaadha. Gaafaan asii bee osoo inni laa bakka takka hin jenne garteemi Akkasuma suma dubbana bira. jeesumaaf hin dhufaan Rakkoon qabu. hin jiraattu na boota. Ayyee. Si galaa jira namichi kana ati ammaan tan haasawa keetiin mataa unan dhukkubsin Sin dhageeffadhu. dokkobsu sin dokkobsu. Allaal Allee akkasuma nama akkuma ammaan tan narraa sodaadhuu siin jeessan garteemi gaafa san gaafuma sani dhiisi. Gaafa sanee Amma gaafa dhageeffadhu sanii beekani. yaani akka sixxuu inoo kafee taate hoo yaani mee khalaas ati narra wayyaadhaan siin jaa narra waa hunda beektaan siin jaa takka gartee takka narra isa kanaa'u beekta takka hajjuma kanaa'u narra beekta khalaas raquma warra isaa takka obboleessa isaa takka ilma adeera isaa maan taane gartee Raquma isa dhiyaatu raquma isa dhiyaatoo kanaaf hiddu taate hajjiin sii halaali. Siif hin fida. Hajjiin sii halaali. Siif hin Kana fidaali. achi wanni naaf ati gisee isa raqama isaanii naaf iddee kunoo inni nu numatu akka dunfadha inni kunuu waanuma akkamii gartee miire ta akka dunfadha gaafaan harkadhetti khalaas hajji qarqara isaa siraan boo ammoo harkanne Mee taajii malee kophaa hin dandeessu. hajjiin oksijiina kiyyaamti. Si Mumkin galee gisee oksijiina keetiin sa'u jira. laa oksijiina kiyyaamti habibati oksijiina ma'amuun kiyyaa na adiisu. Si galee isaaniin jiraadha isaaniin waa hunda ta'a alhamdulillah. Isa na adiisu. Ammallee jiraadhu. Inni maan jiraadhaa ka jiraadhu teetiif Dhaggeeffadhu wayin siima. Yeah. Akkaan isa dhiisu ni feetaami. yaa habibatiif matatti fidhee sin jeera raqamu qofa naaf sin jeera. Raqaman sii fida. Aan ajii akkaan isa dhiisu yoo feete maallaquma kiyya 3000 naa deebisa. 3500 amanii garteemi sin kenna. Rakkoon 3000 qabu numaa reetti guddoo miti. seeneet illee waan beeyaa jala. Aadi asaasan sagal seenanis sagal sagalee dhiiraa bara. Sagal seenanis sagalee dhiiraa bara waan ta'eef jecha rakkoon qabu. Seeni mushkilaan hin jirtu. Ayyee. Ammoo akka ati isaa hojii obriin jiraanne takkitti tana beekne. Amma kaa dhaggeeffadhu egaa itti himuun himuu taatiniin hima waan naan jeeni beekta. Ani dhaluman fuudhee kana keessaa takkaa nama akka qixa keetii jaaladhu nagirree ati manaa boondaan na dhuftaa ati mumkin sijiina wanta kiyya ta'uu dandeessaa. Oksijiina habibatii inni gongoriin laal. Nama hundaan majaa dhiirti gartee mi gizee waan Seenes itti akka yaani qilleensaa gartee mi dhageeffadhu bahara gizee garage takka ammoo takka gizee bishaan keessa seene gartee mi akka bahuuf waan harki qabata si galee atis waan sanii gizee keessaa ba'e gartee mi waan takka sirraa hashara shifuttu sinna hizaabu Sanni sanii laallaa. yaadin aadiidha. Aadi. Hajji kiya si daraniin beeka si galee Beekee, haa. hajji kiya si daraniin beeka dhalaan wanna akka maal jaaniin gaa akka baantii jijjiiratanii nagarree akka Isa biratti baantii isa akkasi. akka baantiiti atis baantii isaati gaafa daarooytetti si jijjiiratamuu mushkila. Akka Namni jijjiirachuu hin danda'e. Ati amma isaan asii fuudha jee faana dhageeffadhu sodaati yaa fuuni kaas hin godhatu ni beeka. Gaafaan asii baase fuula isaa saniin isa balleessaa waan beekuuf inni hoo takka agartee mi inni haa maal jaaniin maqaa afaan Oromootiin si afaan Arabaatiin si hima. Afaan Oromootiin hima. Afaan Oromootiin haa kophatti yaani namni Nama osoo si hin malee. beekne gartee akkanumatti dhooysaa ni haa dhooysaa si godhatee gaafaan as biyaan hin godhannee ji'ee si haaduu danda'u tokko gartee mi hoosan si godhate malee ni haa ala sunnatallaa rasuula si godhatee ilililil ji'ee haa akkasitti si hayyamtus inni bar kilmaa lamaan si hayyamsiisa bar hajjiin abbeekami kilmaa lamaan si hayyamsiisa Jaartiin ni beekti jaani. humaa takka yaadin si malee narrattis fuudhee jira bas ana malee ijaan akka laalee an abdii guddoo Sirra furaa qaba. fuudhee. jira. Adiidha. Dhalaan irratti moosh nana fuudhu osoo hin taane bar. Hin fuudhu dhalaan irratti. Yaani fuudhan jaamtu bar akka nama haraama hojii dalaguu garteemi. Adiidha. Haasoo hojii dalaguu yaani bilaash taa'uura bilaash dalagachuu wayyaadhaami. Akkasumaa keessaa teessu jechuudha. Aadi rakkoon qabu anaaf inni Yaani addan baanu. sirraa ajijiisu atis turte na fakkaatti. Addan baanu anaaf inni akka fedhallee yoo ta'e. Humaa takka yaadin geelay. Ati ammoo akkana gubde kanatti gaafa tokko gubachumaaf teessa humaa takka yaadi waan fedhe. Hoo yaa habiibti mti yaa waan siin jee linno atin tun yaani jafafa aaxifii si jiraami. Haasirraa ajijiisu humaati mti. Rakkoon qabu. Miskiin tittiti. Amma dhaggeeffadhu kaa bakka Amma feetu dhaggeeffadhu. jaalattee jibbi ani kanuma sitti himu dhufee waan ta'eef Dhaggeeffadhu jecha laala. dhageetti naa jiraadhu. La habiibatii dhaggeeffadhu hangana akka qarqara kiyyatti natti sin bahilinno maali jecha hojii nyaachaa takkaati waa naa godhaa iji booda waa simiidhee fittiin aara waan ta'eef Hamma hanga- dhaggeeffadhu fadhuun hidhaa baa fadhuun dhiisaa Ayye. akka qarqara tiyya baatun fadhu maaliif hoo jette yaani gaafa tokko waa naa goote isiin tun ji'eef qabuun hin oolamtu sii galee Haya, ammallee sii godhe laa naa irraa gootus gaafa san gaafa naa baate gootus jettee badee qabuu hin dandeessu. laa naa goote Akkam naa goote godhaa? bachiifte balleessite. Laa wanni namaa godhan takka hin baddu Baddi anna biratti dhaggeeffadhu. Addama Ati karaa biddama biraa alaa waan bila'an ta'eef jaaniimi. Ati karaa biraa waan taateef jecha rakkoon Dhaggeeffadhu qabu. karaa Haa biroo baddu waliin baddu. jira bar. Al'aynu bila'an jaan haramni. Assinnu bissin. Yaa namni hoo simiidha miidhiidha. Ija si baasu ija baasiidha tani biya. Khayrii khayriidha Aannan ni si obaase, biya. Khadiija si obaase, aannan obaase. Laa sankara keessa noo taate malee an akkas hin beeku. Hayyee, amma nagaan jiraadhu ani. Gan qarqaratii eegadaa hin bahin. Hin bahu, rakkoon Yuutuuba qabu. kiyyaas ijoolleetti naa kanni. Ijoolleen Siis hin yuutuuba beeku. abbaafin kan nu deemaati. Abbaadha. Abbaa kam? Abbaa qaburee. Leesh ati abbaa irraa fuuteeti. Amma hoosaan hundumaa. Laa ati abbaa irraa fuuteeti. Moonaas kanatti. Ani isinuma sadeen kana keessaa kan ta'e wallaalee mataan na tuqame ati kophaa kiyyatta taannaan maallaqa kiyyatti baasetti inni kiyya jaa akkamiree Alaa irraa bitate. Isinumaan tu jidduu baran na dhukkubee jira mataan. Gantaaf sirkuma duraan sammuu qabdaa miti. Hin qabuuti sanumaafuu dhaggeeffadhu hajjiin kiyya jaa ati kiyyeetti. Jaaltuun kophaa kiyyattee kalee guutuu na jala oolte. Akkas feetuu bireeti. Akkas seera deeman feetuu bire. Geeletii saniif deebsii bakka inni jiru sanitti namni qarqara heeboon jiru. San booda naafati ol tafaamne gaafaan boosanitti hooyyoo mal qiyaamallee ta'e garteemi. Qiyaamallee hoo taate humaa baha. Humaa kan tokko lama sadii Dhaggeeffadhu as keessa teesseetu gootaa miti nama gootaa miti. Chaanaala kana lubbuutu yaarrabbaa kalees irratti hin tumame waan ta'eef jecha sitti isin kannu caaltutti isin kannu abbaaf hin geessaa mana hidhaa keessatti bira Akkasiimi hayya deemiti qaalii kiyyan godhin isti akka amma Jiraadhu. duraan akka na godhu jirtu kana waan naa goote kana balleessiti. Khayri naa goote hundeef na biraa mastaachuu jirta humaati miti galatooma Khayriin abbaa nama hundaaf. biraa massaamtu waan ta'eef. Amma dhaggeeffadhu ammoo chaanaala kana namatti takkatti isin kannu sitti isin kannu waan ta'eef jecha ammoo gizee hunda dhufeetu Nallaalin laal nallaalin harkaa ta'e. Jiraadhu amma Harkaa nagaa. ta'e dhageechitee Na jibbi feetullee duraanuu na feeta. Dhugaa kabajamtoota fi hordoftoota kiyya sagalee si akka dhageessanii dhugaa rabbi hedduu naasite hedduu wallallee waan dhufeef jecha hangasiifuu hanga fiidiyoo biraa qabannee anaaf achiin inshaallaa amma achii daawwaasuuf hin deemu waan ta'eef jecha hanga fiidiyoo biraa haaree qabannee walitti deebinutti nagaan turaa isin jaalannaan isin injaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya waan nu hordoftaniif hedduu galatoomaa nagaan jiraadha.